Dachee goota Oromoo garaan koo na laalate. Sanyii taate saabiru mucaa rabbi jaalate. Wayii leenca Oromoo kadiinni galaafate. Qabaa kiyya fuudhee kun yaaboo rakkoo geessuu danda'a. Mee ka'eetiin dawwalaa fi rabbii kiyya na baasi gaa. Yoo kana amma poolis xaabiyaa deemuun dhoo. Aloo, Aloo, eessa jirtu abbaa mancaa? eenyu? Ana Caaltuudha, isin barbaade dhimma wayiiti. Caaltuu, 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 Caaltuu. Na barbaadee? Ee, isin barbaade, dhiifama wajjin. Eessa jirtanii? Mana moo eessa jirta? Ammanuma jedhe, isin yoo fagoon jiraanne dhiifama wajjin haa kottu. Rakkoon qabu, yoo fagoo jiraadhe samman dhufa, abbaan kee jiru kan. Abbaan kiyya hin deebine, ammallee akkuma isin wajji baanii jira. Tole, amma dhufe. Amma. Garuu bakka reefu jirta wayi deemtanii poolis xaabiyaa wayi dhayxanii? Hin deemne ani. Aboo galatooma, ah galatooma. Hin deemne. Galatooma yaa nagaan naa kottaa dafaa. Amma dhufa ishee. Ish. Ishi. Ish. Alhamdulillah yaa rabbi kiyya. Ah, hin deemne naan jee bara. Wayii yaa rabbi, gammade gammade gammade. Dhufuu kaan amma isaan. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam? Nagaa. Caaltuu. Jirtu. Akkam? Nagaa. Ayyaadha? Taa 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 taa. Ay, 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 ay. Yeroo morma kee keessa galee dhungadhee fooliin kee shaa natti jedhee nagaa kan taasa. Nan gata. Ay, ay, ay. Akkasii akkasii yeroo dhugaan namaa galtu. Dhiifama gaa, dhiifama. Waan reefu jettan san na dhagamee si waame bara, dhiifama hojii. Dhimma reefu hojjaa sun san dhiifama naa godha, abbaa kiyya narraan. Ma maa inni Dhiifama kan reefu jettan san dhiifama naa akkas godha abbaa kiyya. Akkas akkasii beekitii koo. Ah, ta'i, lakkii lakkii, dhiifama sii godhe, waa tokko nan goone, ati waa tokko nan goone, waa tokko nan goone, akkas. Nama guddaa hiriyaa abbaa kiyya akkas jechuun qabu. Akkas dhaggeeffadhu, na dhaggeeffadhu, ah la eh asiqi asiqi. Taa, rakkoon qabu, rakkoon qabu. Asiqi, ijoollee jechuun dhageessa, asiqi, na sodaatin, na sodaatin. Ijoollee jechuun dhageessa, nama jechuun nama waa balleessu, nama waa balleessee kee immoo asiqi asiqi. Ishii isin dhagan dhagaasaa. As taa'e, asiqi. Okay. Ijoollee jechuun nama waa balleesse. Ijoollee yoo waa balleesse, yoo waan balleessine ijoollee jedhamtu. Si galee? Ijoollee jechuun nama waa balleessu. Kanaa jennaan baga balleessite. Ana Ibraahim keetti balleessite malee nama biraatti ormatti hin balleessine. Abbaa maccaa jechuun moggaasa akka aadaatti callisameedhuma namatti fannifamee abbaa maccaa, abbaa cabsaa, abbaa tamaam, abbaa maalii jedhamu malee kuni dulluma ilaallatu, si galee? An Ibraahim keetiin baga jette, baga naar jette, baga salphatanaan jette, an abootu lillaahi si jedheera. Natti Amma darree. abootu si jedhoo keessaa balleessu. Galatooma, galatooma. Yeroo kolfa kee kana argu Galatooma. keessi koo akka itti na gammadu anatu beeka. Waa tokko itti sitti maxxana. Ulicha immoo achuma kaadha. Dhiifa, ilmi namaa waa balleessee dhiifama nama gaafata. Si galee? Dhiifama nama gaafachuun wama jiru. Garuu waan tokkotu jira. Wanni sunis maa inni abbaan kee natti mufachuun isaan oolu. Hiriyaa waan taaneef. Ani immoo dhimma sana, dhimma ajjechaa sana itti kaasuu hin barbaanne. Maal goota beektaa? Ofii keetii akka waan na jaallatteetti jechuudha. Si galee? Akka waan ofii keetii na jaallattee, abbaan maccaa nama gaariidha yookaan immoo Ibraahim nama gaariidha, nama nagaadha, nama qalbi qabeessa, nama na jiraachisuu danda'u. Kanaafuu akka mana amaatiin sheexanni wayii akka hin jaalladhu na godheera. Jaalladheera jettee abbaa keetti himta. Abbaan kee immoo erga isin jaallatte jedhee diraamaan kun anumaaf si biratti dhuma malee abbaan kee beekuun qabu jechuudha. Akka an si jaalladhe, akkan si doorsise, abbaa kee qabsise, si doorsise. Sana booddee abbaa kee jaarsa natti arga jechuudha. Yookiin immoo waan naan jedhu, fuudhi intala koo naan jedha. Ani immoo nan dida. Hiriyaa koo miti intalli kee, maaliifan fuudhaa, sabiyyiidha, aan waggaa 44, isiin waggaa 19, hin barbaadu jedhee dida. Sana booddee fuutu malee jedhee naa si kennaa, ani immoo akka nama abbaan kadhatee naa kennetti utuu hin taane akka nama kadhatee si fuudheettanii mataa kiyya si kaadhee waliin jiraannaa jechuudha. Amma. As na qabii, achi na qabiin hin jiru. Wal fuuti keenya guyyaan yoom kana qofa natti himi. Abbaa Maccaa koo dhiifama. Dhiifama dhiifama. An bar ka dhiifama isin gaafadheef bar dhimma isin jettan tole je'ee yookaan immoo barbaadee osoo hin tahin an dhiifama ka isin gaafadheef bar waan isin gadi ari'eefi bar nama guddaa hiriyaa abbaa kiyyaa akkamitti gad bahi je'eetiis arrabse je'eetiin natti dhagahamee dhiifama isin gaafadhe malee dhimma isin wajji wal fuudhuuf kana kanaa miti bar dhiifama naa godhaa. Sanifii miti bara. Akkas seetanii isin. Isin wanni isin beekuu qabdan. Anii tun. Ani kan hin jedhu. Baaba na dhageeffadha. Ani kan hin jedhu. Ishi. Ashaangulleetee wayii sitti fakkaadhe moo? Diraamaa wayii natti hojjetta moo? Fiilmii jedhamu kana natti hojjetta moo? An areedan baase malee araadaa zabana kanaa surree hudduu irratti hidhattee deemtu caalaa ta'uu waa yaaduu beeka. Akkam akkam mana kooti deemsan deemaa jiru kottu sin barbaada sin yaada jettee na waamtee kaatee natti qoosuu barbaada. Dhiifama naa godhaa isinitti himeera isin argaa abbaa kiyyaa. Wanni nan jechuu fedhe bara ammallee osoo isinitti himu jiru na dhageeffatuu diddan malee isinitti himutti jira bara. Gaafii isin gaafadha. Fakkeenyaaf intala teessan maqaa Rahimaa hin qabdanimii? Rahimaa teessan. Intala koo Ramuy. Dhageeffadhaa egaa osoo isii Rahimaa tana namni biraa namni hiriyaa keessan ta'e tokko dhufeetiin miciyyoo tee siin fuudha je'een osoo isinitti hime in kennitaniiti hin heerumsiistanii? Naa himaa mee abbaa maccaa dhugaa dubbadhaa mee dhugaa dubbadhaa anillee intala teecha mee naa himaa. Yoo isin jaallannaan maal beektaa? Intala koo irraa naa bu'i. Hin bu'u isii fi ani. Intala koo irraa naa bu'i. Amma dhugaa Dhimmi dubbatamaa jiru dhimma kootiif dhimma keeti malee maaltu waa'ee Rahiimaa as keessa fidee galche siin jedhe. Rahiimanis isiidha anillee ana nu lachuu tokko. Isin dhalaa biraa ija biraatiin yoo laaltan hintala tiyya immoo ija sanii yoo namni biraa laale ta'a jettanii yaaduu qabdan. Tokkoffaa dhiifama na dhageeffadhaa suuta dubbadha. Wal hin lollu. Nuti isin nama guddaadha abbaa kiyyaatti isinillee lolchiisuu hin barbaadu. Isini galtee saniifuu miciyyoo teessan tana osoo namni akkas godhe hin jaalattan. Dhuguma dubbadha hin jaalattan isini galtee ani immoo nama ijoollee xiqqoodha nama Jaallachuuf jaallachuu dhiisuu koo ati natti himtu. Sii galee jaallachuuf jaallachuu dhiisuu koo ati natti himtu. Dhimma intala kootii irraa bu'ii dhimma kee irraa dubbadhu. Anis intalti keessanillee tokko. Kamii tokko taata? Anis mucayyoo xiqqoo lafaa guddataa jirtu isilleen akkasuma waan intalli keessan hin jaallanne naan hin jaallatina. Anillee intala teessan immoo abbaa kiyya fayyaduu isin deemtan san yoo abbaan kiyya hidhame anis barumsa kiyyan dhaaba maatiin keenyallee faca'a yeetayima taana. Rabbi si haa facaasu. Dhageessaa. Abbaa mancaa nama Si abaaree si abaaree si nyaadhee jira. Abbaa mancaa nan abaaree naa Dhageessaa na dhaga'i. Si abaaree si nyaadhee jira. Ati yoo qotte yoo facaafatte si hin biqilu tokko jedhe. Maal balleesse? Dhageessaa. Abbaan kee hidhaa gala yeroo dhiyootti. Ilmaan isaallee ni facaati. Si miti haadha keetu nama biraatti heerumtee jiraatti. Abbaa biraa sin irratti fidde. Ati kana beete waan ta'eef kana booda natti bilbiluun maal jechuun dhaabbatee jira. Garuu dhimma cimaa an qaburraa na waamtee kaate dhimma kana natti himuun kee na tuffachuudha moo maal jechuudha moo maaluma jechuu ati na waamtee kaate jecha kana natti dubbatte. Amma dhiifama maali? Natti heerumtaa? Akkasi natti heerumte jechuudha. Natti heerumte jechuudha. Dhageessa. Rabbi dhiifama siin godhin. Rabbi dhiifama siin godhin. Waslaata. Maal kuni abaaramtuun ati na dhageessaa. Na dhageessaa. Na dhageessaa. Abbaan kee na dhageessaa. Abbaan kee asi dhiiri kaameraa keessa jiru. Abbaan kee dhageessaa nama ajjeesee wanjala ofirraa qabaachuu isaa osoo beektu isa eeggadda naa arrabsiteerra haadha nama leessite jetta. Maaliif maal isin godhee? Dhageessaa yoo rabbi jedhe torban kana keessa murteessitee wanna tokko natti himtu taanaan abbaan kee boolla abbaan koo galetti naa galchu. Abbaa kee yoo inni sisin aan Ibraahim yookaan abbaa maccaa miti. Dhageessaa. Isin rabbi sodaattanii garuu. Rabbii waan sodaateef. Osoo ilmaan teessan namni akkana godhe hin jaalattan immoo osoo abbaa miciyyoo teessanii namni akkana godhe. Isin ilmoo qabdan osoo ilmoo teessan akkana godhan hin jaallattanii? Kana natti odeessi. Kana na waan ta'e mee maal si boosisame? Mee maaltu sitti bade? Abbaa biyya miidhuuf deemtanii miti. Abbaan kee egaa hidhameera. Hiriyaan akkana jechuudha. Hiriyaan Torban kana keessa dhageessaa waa sitti himeen deema. Torban kana keessa torban kana keessa hin murteessitu taanaan jaallattus jibbitus si fuuchuun koo si fuuchuudha hamma kana osoon abbaa keetiin intala kee naa kenni jedhee sana sodaatee si naa kenna ture. Erga diddee dirqiin si fuudhee sitti taphadha. Yookaan natti heerumii natti heerumii natti heerumii itti yaadi torbee utuu hin gahin naa bilbili.